الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen kiyya kan Islaamaa, dhugaadhaa ilmi namaa kun addunyaaf tattaaffii godhuun isaa hedduu nama nis ni gammachiisa osoo akkasitti aakhiraaf tattaaffii godhe jechuudha. Akkamii yoo jettu taate, amma namni addunyaadhaaf sossoo'uu keessatti addunyaa dalagachuun waan qabdu, addunyaa yoo yaaduu isaa keessatti, amma biyya keessa kan jiru, Oromiyaa keessa kan jiru yoo laalte, kan dachii qotee, firii lafa naqee, obsaan eeggatee hanga isiin firiin san bilchaattu jechuudha. Kan tajaajilus, kan horii qabus, kan dukkaana qabus, namni kun hundinuu sossohina gama addunyaadhaatti jira jechuudha. Qabiyyarraa biyya yoo taate, Keeniyaa kan dhaqe yoo taate, amata 10, amata 20 kan achi obsee hiree eeggatee sanirraa biyya namaa, biyya ormaa deemu hedduutu jira jechuudha. Kan dinas achi taa'ee hireen hin dhufiniifis meeqaatamtu jira. Kan karaa Soomaaliyaa kanaan gad seenee Hargeysa kanattiin hiree eeggadha jedhee amata meeqa taa'us, kan umriin isaa deemtee isaaf hin qabu. Kan san bira kutee Yaman kana dhufee hireen eeggadha jedhee biyya alaatiin, Ameerikaan yookaan Awurooppaan hiree eeggadha jechuudhaan umrii isaa fixe isaaf hin qabu. Akkasumatti immoo biyya Gibsi yookaan biyya Masrii keessatti hiree eegganna jedhanii namni immaan tanaa kan umrii isaa gabaabsaa jiru hisaaba hin qabu. Akkanumaa wajjinuu kan kijibaan obboleettii tiyya je'ee jaartii isaa achi baafachuudhaan wajjiin ilmaan irraa horaa jiraatus meeqaatamtu jira kan argame jechuudha. Maqaa obboleettiitiin kijibaan baafata. Yoo biyya alaa san dhaqees ni kijiba, waan biyya irraa hin bahiniif takka himata jechuudha. Kijibaan taheewu, haraamiin ta'uu halaaliin ta'uu, addunyaa tan harkachuudhaaf namni tattaaffii godhutti jira. Yoomiyyuu taanaan niin du'aa beekuun isaa ni beeka. Bahara Soomaaleetti yeroo deemu amatarraa nama meeqaatu dhumaa jira. Niin du'aa jechuu ni beeka. Garuu laata qabrii keessatti maaltu na mudataa hoo yaadannee rakkoon teenya tana jechuudha. Dubartii meeqatan biyya irraa baharaan yaatee rakkoo meeqatti irra geessee, dhiirti meeqatti taphattee, yookaan akkuma taate taatee biyya Arabaa dhuftee saanaa dhiquudhaan, ijoollee huccuu udaanii fincaan irraa dhiquudhaan maallaqa walitti qabdee ilma dhiiraa nyaachiftu meeqaatamtu jira jechuudha. Jiruma addunyaa tanaaf. Haanumaaf wayyooytu jechuudhaaf rakkoon adda addaa irra gahaa kan jirtu meeqaatamtu jira, addunyuma tanaa ni hirkanna jaanii. طيب, addunyaa tan akkatti hirkannu karoora isii yaanneeti jirra, garuu aakhiraa hoo akkatti hirkannu sossooneeti jirra? Mee waliin haa hordofnu. Namni dur biyyatti takkaa re'een tiisin biyya Arabaa bahee re'ee tiisa. Ka dur gaala takkaa harkeen beeni biyya Arabaa gaala tiisa. Ka dur dachii qoteen beeni dachi qota. Ka dur sagaraa guuruun beeni sagara guura biyya namaa keessatti. Wayyaa jiruu biyyaan ba'a. Akkaataa biyya namaa keessatti rakkatuu fi ka biyya keessa rakkatu kana keessatti jiruu addunyaa tanaaf rakkachuu takka geenya, garuu aakhiraaf hoo rakkannee laata? Haa wal hordofnu, mee haa if ilaallu. Rabbiin azza wa jalla maal jedha? كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Cuftii addunyaa irra ruheen jirtu haddaa du'aa dandamuun isiidhaa beekamaadha. Namuu du'uuf ta'a. Eega du'e hoo qabriin isaa yookaan caffee jannataati yookaan boolla ibiddaati jechuudha. Innama guyyaan wanni isin galata galfamtan je Rabbiin. وإنما توفون أجوركم, waan asirratti dalagattan, warri suuraa Facebook irratti dubartiin gallakkisaa jirtu, warra qunnamtii ilaaltu hordoftu, warri nama miitu, warri haqa namaa nyaattus, warri gartee iimoodhaan dubartii fi dhiirtiinis qaama qullaa wal eegaa bultaniis, warri zina jirtaniis, warri waan Rabbiin jibbu hunda hordofaa jirtan, warri khayritti hordofaa jirtaniis, galata guyyaan galfamtan addunyaadhaa miti, aakiratti jechuudha. إنما توفون أجوركم يوم القيامة, waan asirratti facaafattan guyyaan murattan aakhiraa sanitti je, qiyaamatti jechuudha. Guyyaa san du'a namni abiddarraa fageeffamee jannata seene waa milkaa'e. Jiruun addunyaa tun meeshaa daguu malee hin taane, ta akhiraa nama irraanfachiiftu malee jechuudha. Rabbiitu jira jechuudha. Obboleeyyan keenya, mee caffeen tee caffee jannataa eega duutee qabrii seentee qabrii tee keessatti akka caffeen tee caffee jannataa taatu yoomiyyuu yaadnee ni jirraa? Yookaan boolla ibiddaatii si wooma lama. Namni asirra khayrii dalagate Yoo haatimaan isaa tolte hoggaara janaazaa isaa fuudhanii gama qabriittiin deeman dafaanaan deemaa dafaanaan deemaa jedhan. Maaliif hojii dalagate san maleeykoonni waan agarsiisanii jiruuf jechuu harkee jira televiziyoonaan jechuu ni harka jechuu kanama televiziyoonaan waa laalutti harka jechuu hojii isaa. Tanaaf gama hojii tiyyaa dafaanaan deemaa jedhan. Ni gammade jechuu. Qabrii keessatti illee hoggaa gaafatame deebisaa sirrii deebisa. Achitti illee eeganni deebisee booda gurbaan tokko bareedaan huccuu bareedaa qabu kan uffata bareedaatti dhufa. Eenyu ati aboo kan gammachuu tanaan deemtu rabbi si haa gammachiisu jedhanii an hojii teeti jedhan jechuu. Hojii duraan addunyaa irratti dalagate. Ammoo namni addunyaa tanarratti osuma inni sharrii dalaguu haqa namaa nyaatu kan nama zallamu kan gartee yoomiyyuu taanaan amma asirra jiru dhiira yoo ta'es halkanis dubartuma jala bulu dubartii yoo taates dhiiruma iyyaan hiimoodhaan viidiyoo wal eegaa bulan kan halaal waliin tahin san bira kutanii janajjana jedhaniituma halkan dhiiga wal dhaabaa bulan. Dubartiinis tan suuraa isii feesbuuk irratti gallakkisaatuma qullaa na harkaan alaalladhaa jettu hojiin isii tanumaa warreen arrabaan nama arrabsu warreen khayrii hin qabne kun kan salaata kuma hin qabne kan zinumaa fi sagaggaalummaa hojjetu kun kanaa dhaabbatti haa ka'u kun akhiratti yeroo fi guyyaa janaazaa isaa hoggaa deemaniin eeysannaan deemtan jeeti iyya jechuun. Iyyeen sanni iyyuu osoo namaa fi jinniin dhagayanii gaggabanii addunyaarraa dhuman. Garuu yoo qabrii keessa hoggaa geessanis qabriin isaa jechuu akka kaduraa san hin taatu. Kaduraa jannata hulaa jannataa bananiitii fi hirriiba namaa aruuzaa rafi jaanii ni biraa deeman jechuu. Kanammoo rabbiin kee eenyu hoggaa jaanii haa haa jaa waan deebisaa hin beeku hin beeku jaa diin isaa deebisuu hin beeku nabichi isaa hin beeku jechuu. Maaliif sheexaanatti akeekaa hin beeku deebisaa sirrii deebisuu hin danda'u. Yeroo kana gurbaan fokkotaan tokkotti dhufa eenyu boo ati rabbi si haa fokkisuu jaan jechuu. Een jennaan ana dalagaateeti jaan. Akkasitti yeroo inni deebisaa kan nu wallaalesan madooshaadhaan itti gadi lakkisanii dhundhuma 70 dabarsan san booda ibiddarraa hulaa ibiddaanii bananii fi firaasha ibiddaanii hafanii fi akkasitti qananii ijaniin hanga guyyaa qiyaamaa. Kun nama khayriin dalagatin. Ka khayrii dalagate firaasha jannataa hafanii fiiti caffee jannataa qabriin isaa taatee ibidda hulaan jannataa banamtee fi qananii jechuudha. Qabrii keessatti barza keessatti hamma guyyaa kaafamutti ni qananiya. Kun ammoo hamma guyyaa kaafamiinsi dhufutti ni gubate jechuudha. Obboleen keenya rabbii maal jedha quraanaan dubbate? الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ربين قد دعا في جرو أومي. مالف دعاس أوميتي جروس أومي. كان نمني أكد دالتت نافو دردرة تاني قدتا ندلوما خصوصا نجين دعاء كان دعاء نغرفمين وان غرفمون نقبو جچو دعاء في جرو دان جچو ربين مالف جنان دعاء في جرو تنونين غرف isinirraa nama hojii bareedduu dalagatu laaluuf aktharu aamaalan jenne hojii hedduun jenne hojii bareedduu hanga xiqqaa dalagatu san khayrii ka dalagatu jechuu kana laaluuf godhe rabbiin. Mee nama du'aa jiru kanaan gorfamutti ni jirraa warra bahara dhumu ka qurxummii nyaachaa jirtu nama akkanuma du'u jiru ka lola keessa du'u jiru kanaan jiruu addunyaa tana biillaa meeqa qabaattu makiinaa bareedduu feete qabaattu jaartii bareedduu feetu qabaattu ilmaan bareedaa ka qabaattus irraa deemuun ka hin oolamu. Garuu qabrii sanitti eegaan du'eniin kaafama eega jette hoo fuula rabbiitiin dhaabbadha hoggaa jette deebisaa qopheessite yoo gaafatamte waan deebiftoo qopheeffannee jirraa haa hordofnu obboleen keenya. Obboleen keenya addunyaa tanarratti namuu akka fedhii isaa jiraachuu jira akka waan hin duune. Kaan dubartii fi dhiirtinis wallaallanna jedhanii qunnamtii saalaa wajjin godhuudhaan akka fedhan ta'aniituma sanumatti osoo hin ta'u bananii haa wal godhatanii akkuma fedhanii wajjin jiraatanis hedduutu jira. Kaan bira kutee qullaa dubartiinis akkuma feete qaama ofirraa yaaftee hiimoodhaan na laalladhu jetteen qaama guutuu laallachaa jiru meeqaatamtu jira. Tan rifeensa sii gallakkiftee harma sii garsiiftee waa hundaan feesbuukarra gallakkiftu meeqaatamtu jira. Yaa subhaanallah. Yaa obboleen keenya qaama bareedaa rabbi siif hanne kana irraa gaafatamta jechuu hubannee ijji ragas irra baate gurri ragas irra baa afaan kee arrabni kee koottaa obboleen keenya qabrii saniif haa qopheeffannu qabriin sun haa yaadannu. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee akthiru dhikra haadimi lazaati du'a tana yaadachuu guddisaa Yeroo duutan qabriin seentani ni gaafatamtani, ni gaafatamna ja'a yaadachuu guddisaa. Warreen dubartii fuutanii osoo isiin isin hin feene wajji bultan, ka isiin na hiiki jettu hiikuu diddee tilifoonatti cufattu, warri maallaqa isii humnaan irraa nyaattu, warri mana keessatti hiraariin dubartii dhiiga dhaabaa jirtan, warri gartee dubartiin takka yoo sitti jallatte dubartii hunda tuffachaa jirtu, akka waan ati dubartii irraan argaminii, akka waan dubartii tuffattu jechuu. Subhaanallah, dubartii aalima ta deesse, dubartii jeenata deesse, dubartii ta'uu osoo arkuu jechuu, takka itti jallatteef ka'eeti dubartii hunda tuffata. Yaa subhaanallah, silaa dubartiin jiraachuu baatte ati Facebook irra teessaa, ati bakka hundarra argamtaa? Obboleen keenya, warreen dubartiin roorrisaa jirtan, dubartiin dhiira roorrisaa jirtu, warri bultii wallaalte, warri jaalalan beeyne, hakamsa gaalummaa bultiis bultii maanaa hin qabne hojii jirtan, Rabbii keessa sodaadha. Aboo obboleessa Islaamaati, kadhiiraa Rabbii fuula isaa dura dhaabbattu san sodaadhu. Yoo dubartii tana bultiin isii sii ta'u baatte, obboleessa kiyya, hiikii gallakkisi. Maallaqa naa kan hin jiiniin hiikii gallakkisi, hiree si haa barbaaddattu. Yoo walii qaceelu baattan wal gallakkisaa, walitti hin taphatinaa. Eega bultii jaartanimmaas, obboleettii Islaamaa, Rabbi sodaadhu. Hoggaa duute qabrii tana keessatti itti gaafatamta. Wooma dalagattee, wooma facaafattee asirra facaafatte achitti muratta. Rabbii kee sodaadhu, bultii tee jabeeffadhu, abbaa mana keetii jaaladhu, heera shari'aa guutii wajji jiraadhu, gamaa gamana fiigaan oolin. Aboo atiis nyamnyamii fi hiraara irraa dhiisi, bultii gaarii wajji jiraadhu. Yoo siin tahin, yoo wal dadhabdan, gallakkisi, hiree si haa barbaaddattu. Namni haqa namaa nyaattan, namni gartee nama miidhaa jirtan, nama zallamaa jirtan, Rabbii keessa sodaadhaa. Qabrii oggaa seentan, qabrii tana keessa ni gaafatamtani. Qabriin ta'e yookaa caffee jannataati yookaa boolla ibiddaati. Kaatimaa nu tolchee jannataa Rabbi nu haa qananiisu. Warra jannataa Rabbi nu haa godhu. Warra arrabni isaa khayrii dubbatu, kan hamtuu hin dubbanne Rabbi nu haa godhu. Warra iyya isaa khayrii ilaalchisu, gurra isaa khayrii dhageessisu, harka isaa khayriidhaan dalagu, miila isaa khayriin dalagu, qaama isaa hunda khayriin dalagee akhiratti illee addunyatti illee milkaa'e, akhiratti illee milkaa'e Rabbi nu haa godhuuti. Na qajeelchee, isinis Rabbi isin haa qajeelchu. Kaatimaa nu tolchee jannataan nu haa qananiisu. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Share waliif godhuun dagatinaa, obboleen keenya, waggaa dhaggeeffatan. هذا شوف ما في سكت.